keessan lamman gara Waaqayyootti ol fudhadhaa, Waaqayyoon kadhadhaa. Mootummaan Waaqayyoo dhiyaateera. Dhiyaachuu duwwaa miti, nu keessa dhufee nu keessa buleera. Isin irratti dagaagee jaa godhatu. Isin irratti dhaabbatee iddoo jireenyaa isaa sina godhatu Waaqayyo. Irraa laboobaa hin kadhanna, Waaqayyoon kadhadhaa. Oomna maqaa Gooftaa Yesuus keessaa ba'een kadhadhaa Waaqayyoon. Haaleluyyaa. Kadhadhaa. Narratti dagaagu mootummaan kee jedha. Narratti dagaagu, narratti jadachaa godhatu jedha. Mootummaan kee narratti dachaa dhibbaa godhatu jedha. Adagaagu narratti. Adagaagu narratti. Laara baba diara labas narratti adagaagu. Dubbii Waaqayyoo keessatti caaroo yaafatee godhatee adagaagu. Garaa haaraan sii kenna maqaa Yesuusiin. Garaa haaraa fudhadhaa. Jireenya haaraa fudhadhaa. Maasii Waaqayyoo barbaadu sana taa argamaa. Jireenyi keessan dhiifamaan haa ijaaramu. Jaalalaan haa ijaaramu. Qajeelummaan haa ijaaramu. Ija jaalalaatiin haa ijaaramu. Ija qajeelummaatiin, ija amantiitiin jireenyi keessan kan ijaarame haa ta'u. Yaada biyya lafaatiin hudhamtanii kan jirtan, jireenya biyya lafaatiin jireenyaan kooruun, yaada biyya lafaatiin qabamtanii hudhamtanii kan jirtan sin keessaa kan ifatame haa ta'u. Kan ifatame haa ta'u. Kan ifatame haa ta'u. Dhugaan dubbii Waaqayyoo sirratti moo mootummaan Waaqayyoo si caalee argamu, mana kee caalee argamu, jireenya kee caalee argamu. Lafa daana'oon hin nyaanne, lafa biliin hin nyaanne, lafattuun hin annetti qabeenyi kee kan tuulame haa ta'u. Yaadi garaa kee mootummaa isaatti hidhamu. Afurri keessa Waaqarra irratti kan hidhame haa ta'u. Kan hidhame haa ta'u. Kan hidhame haa ta'u. Hawwiin foonii jireenyi inni bara darbu kun isa yaada kee biyya lafaatti harkisu. Harkisa addaam. Harkisa addaam. Jireenya addaam. Harkisa dachee. Harkisa biiftuu gajjallaa. Harkisa addaam. Sirraa kuteera. Sirraa kuteera. Sirraa kuteera. Sirraa kuteera. Jireenyi inni Waaqarraa. Jireenyi kakuu haaraa. Jireenyi mootummichaa. Dubbannaan mootummichaa. Ilaalchi mootummichaa. Deddeebiin mootummichaa siyaa dhaalu, siyaa dhaalu, siyaa dhaalu, siyaa dhaalu, siyaa dhaalu. Harkisa biiftuu gajjallaa sirraan kuta. Maagnetiin Waaqarraa ofitti akkasii harkisu. Iyyee dubbiin mootummichaa akkasii moo'u. Dubbiin mootummichaa akkasii dhaalu. Ammaa kaasee kadhadheera. Siyaa dhaalu, siyaa dhaalu, siyaa dhaalu, siyaa dhaalu. Haleluuyaa. Kadhadhaa Waaqayyoon, kadhadhaa, kadhadhaa. Fagoorii kan jirtan asis kan jirtan hafuura Waaqayyoo kee gala mootummaa Waaqayyoo kee seenaa. Waaqayyo ammallee isinii wajjin jira. Warri isaa wajjin jiraattan Waaqayyo isinirra jira. Waaqayyoodhaan hin kennaa, Waaqayyo nuu kadhatama. Warri jabaatanii dhaabatan Waaqayyo cina ol argu mootummaa isaa kee jiraatu. Hundeen isaanii bara baraan hin jiraata. Waaqayyo amma yeroo raajiin kadhatu waan hundeedhaan jabaatee dhaabatu na agarsiiseera. Kun maayinni namoota jabaatan yoo dhaabatan bara baraan jireenyi jira. Lafa onaa keessa jira kan jettanis Waaqayyo lafa onaa kee jireenya lafa onaa kee si baasa. Waaqayyo onaa jireenya keessi otuu inni misoomsuun argita. Warri Waaqayyotti harka laattan Waaqayyo harka keessan qaba. Kan biraa warri qoricha liqimsaa jirtan Waaqayyo fayyisaa keessan dhufee jira. Namoota danuu qoricha liqimsanii isa yookaan immoo isa ji'a ji'aan yookaan guyyaa guyyaatti fudhatan sananii otoo hin taane madiyaanii yaalimu Yesuus Kiristoosin የተቀበሉ ሁሉ እንደሚድኑ ጌታ ነግሮኛል። ስለዚህ ባላችሁበት ስፍራ ጌታን ተቀበሉ፣ ጌታ ደግሞ ይፈውሳቸዋል። ዋቀዮ ገለኒ ሲፋተው አመስ ያዋቅ ዋይ ሰገሌ ኬብሲ ያገለቱ ዋይ ሞቱማ ከኑትምት ዋይ ሰኚ ጋሪ ኑትምት ዶ ጋሪ ኑትምት ለጴን ኬኛ ጅሬኝ ኬኛ በሮተ ኬያት ሲዳገኛ አከሲ ጅራን አመዩ ለጴ ኬኛ ሆጀተቹን ጃለለከያተው ለጴ ዳሎታ ሰበከና ሆጀቹን ጃለለከያተው ነሞተ ባየቱ ሲጊጋቴ ጅራ ወሪ ሲጊጋተን ገረ ዋቀውት ዴቢያ nama gaara ba'u jedhee dadhabee sigigaatee dachaatti deebu nama baay'ee argaan oole guyyaa sargeera ammas deebi'ee natti dhufeera warri sigigaattanii Waaqayyo jalaa gadi sigigaattanii jirtan gara Waaqayyotti ol siqaa Waaqayyo harka isin qaba. Tabbisiin daangessu hin jiru, laggisiin daangessu hin jiru. Laga kutees nama dabarsaa, tabba cabsee nama dabarsa Waaqayyo. Kanaaf warri sigigaattan gara Waaqayyotti dhiyaadhaa warri dadhabdanii jirtan jechuu kooti. Hafuura Waaqayyootti warri dadhabdan Waaqayyo hafuura kee lafaa kaasaa hin dammaqsa. Fagoof dhiyoo kan jirtan Waaqayyotti dhiyaadhaa. Sigigaannaa jireenyaa jalaa Waaqayyo si butee mootummaa isaa ofiisaa keessatti otoo inni si eeguu argaa hin jiraan. Kallattii baay'eedhaan abiddi isinitti boba'aa dhufaa jiru sirraadhaan abiddi rakkina kee. Waaqayyo gama hundumaan iyyuu yaaddoo kee si irraanfachiisa. Gargaaramaan taatan gargaara akka taatanii Waaqayyo sin gargaara. Dhaloonni baay'een gargaaramaa ta'uudhaaf kunnoo diinni karoora irratti baafatee sagantaa irratti baafatee dhaloota karaa bukkeetti deebisuu karaa cinatti deebisuu barbaada. Garuu Waaqayyo harka si qabee lafa rakkinaa kee si baasa.
amma waaqa kadhannaa gooftaa Yesuus addana jira. Gooftaa Yesuus si haa galatu. Amma jireenyi isaanii kan sirkaa amma cucaate si gigaate kana iddootti deebisuun jaalala kee haa ta'u. Warra si dhaga'uu dadhaban ilaalle gurri waaqayyo dhaga'uu dadhabde gurra kee waaqayyotti qabe. Waaqayyo hin dubbata, waaqayyo si gargaara, waaqayyo si wajjin ta'a, lafa onaa kee abutee si baasa, waaqayyo sodaa kee hundumaa jalaa si baasa. Harka kee lafa jirtanii gara waaqaatti ol qabadhaa. Yesuus mo'eeran jedhaa jiraan. Namoonni dhiiga fincooftan waaqayyo lafa jirtanitti dhiiga fincaa'u akkasin dhaabdan gooftaan hin godha. Namoota kaleen kee hangar malee lolli keessa keessanii jiru. Namooti dhiiga fincooftan iddoo garaa garaa irratti waaqoon agarsiisaa jira. Dhiiga fincaa'uun kun utuu inni dhaabatu gooftaan ni ilaalchiseera. Kanaaf jalaa baqadhuu ba'i mootummaa seexanaa jalaa mootummaa Yesuusitti gala. Mootummaa seexanaa jalaa fiigi ba'i waaqayyo fiigsisee si baasa. Yeroon jedhu miillaan fiiddatoon taane waaqayyo jilba kee nama nannaa laphee keetiin jalaa ba'i siin jedha waaqarra. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos yaa waaqayyo galanni siif haa ta'u. Saba fagoof dhiyoo jiran kana harka kee irra qabdee gargaaruun jaalala kee haa ta'u. Kan dhukkubfatan akkati fayyiftu, kan lolaman akkati gargaartu. Amantii isaaniitti laafanii cabanii kan jiran akkati lafaa kaaftu. Gaddanii gadda jalatti galanii kan jiran akkati gargaartu. Si kadhachuu si waaqeffachuu kan dadhaban akkati harka isaanii qabdu. Dhaloota gama kamiin iyyuu akkati isaan gargaartu. Mootummaa kee keessatti akkati isaan eeggatu. Jireenyi isaanii kan bara baraa akka ta'u isa lafarraa waa xiqqoo kanaaf jedhanii bara isaanii gubanii balleessanii akka isaan hin argamne. Yeroo kana tokko tokko isaanii qabuun jaalala kee nuuf haa ta'u. Gatiin jilba kee, gatiin imimmaan kee bakkeetti nafu, akkasumaan gatiin amantii kee bakkeetti nafu. Waaqayyo si gargaaruuf si waame malee si balleessuudhaaf si waame. Waan lakkaa'amee namaa laatamuun argaa jira. Yeroon jedhu birriitu ramaa jira yookaan immoo fandii gadhiifame jechaa jiru. Waaqayyo gargaarsa waaqarraa kennu qaba. Ameen jedhaa. Maqaa gooftaa Yesuusiin harki waaqayyo sinii wajjin haa ta'u. Hafuurri waaqayyo sinii wajjin haa ta'u. Harki waaqayyo sinii wajjin haa ta'u. Ilaa harki waaqayyo sinii wajjin haa ta'u. Eebbi waaqayyo sinirra haa dhufu. Akka waaqayyoof isin jiraanne kan isin godhu mootummaa isaa kee kan isin beeku. Seexantichi hafuurri diinaa sin immoo raawwatee sinirra haa dhaamu. Inni si tasaasu haa dhaamu. Inni si lolu haa dhaamu. Kadhannaa kan nama dawwitu, amanannaa kan nama dawwitu, manatti kan nama dawweessu, kan iddoo gadhiisiftu, kan iddoo dhaariyatu, kan waldaa dhaariyatu, kan biyya kee dhaariyatu. Dhaame baala. Dhaame raaqa. Dhaame raaqa. Dhaame raaqa. Dhaame raaqa. Dhaame raaqa. Humni waaqayyoo tokko tokko keenyaa jira ta'u. Boo'ichi hamaan sinirraa haa qabamu. Gaaffiin keessan deebi'aa argatu. Ammayyuu deebi'aa argatu. Deebi'aa argatu. Biyya garaa garaatti hojii waaqa tolfamaatu dadhabbii hafuuraa dhaloota irratti gadhiisee jira. Akkatiin kadhanne, akkatiin waaqeffanne, akkatiin tajaajille, akkatiin nama waaqayyoo hin taane. Yeroo ammaa kana hojii waaqa tolfamaa ol ijaaree ka'eera. Kallattii isaa iddoo isaa argaa jira. Akkaataa inni qilleensa qabatee, nama qabatee, biyya qabatee, magaalaa qabatee, dhukkubayyuu fayyadamee dhaloota yaaddoo jalatti kan gashe. Ergama waaqa tolfamaa ofirraa ifadhaa. Lafa jirtanitti ofirraa ifadhaa. Galma waaqa tolfamaa diigaa, Asheeraa, Daagoon, Astaarotiin akkuma diigamaa ture arras irraa diigatti baara xinqolaa asmaatii digimtii mo'aartii maqaa Yesuusin dha'eera. Maqaa Yesuusin dha'eera. Kan nama dadhabsiiftu, kan waaqeffannaa nama dhowwitu, kan kadhannaa nama dhowwitu, kan amantiirraa nama kaachiftu, dhukkuba kan facaaftu, lola kan facaaftu, xiiqii kan facaaftu, jibba kan facaaftu, namaaf nama kan ol irratti qabdu, biyyaaf biyya kan ol irratti qabdu. Maqaa Yesuusin gubadhu. Hafuurri kun hin dhaama. Waaqayyo hin dhaama. Amanaa kadhadhaa. Waaqayyo si gargaara. Inda ashan የሚፈላ ነገር ያሳየኛል። akka goondaa lafarra guutee nama cicciniinu maqaa Yesuusin haa dhaamu. Maqaa Yesuusin haa dhaamu. Dhukkubi biyya lafaa faalee kun harka waaqayyoon haa qabamu. Yeroo kana haa hidhamu. Magaalota keenyarraa haa hidhamu. Lafa hundumaarraa haa hidhamu. Kallattii hundaarraa haa hidhamu. Biyya hundaarraa haa hidhamu. Awurooppaarraa haa hidhamu. Eeshiyaarraa haa hidhamu. Maqaa Yesuusin haa hidhamu. Ameerikaarraa haa hidhamu. Maqaa Yesuusin haa hidhamu. Dhuga ba'umsa bal'aatu jira. Dhuga ba'umsa isiniif dubbisa. Sababni isaa macaafni qulqulluuni dhuga baatii afaan isaaniif dhiiga olicharraa kan ka'e moo'icha argatan jedha. Barsiistuu biqiltuu booruu biyyi koo naqamte irraadha. Kadhata guyyaa 40 kadhatamaa jiru keessatti TV araaraa wajjinituun kadhachaa jiru. Yeroo raajiin Masirat dhibee garaagaraatiif kadhatanii ka'een TV harkaan tuqee kadhadhe. Dugdi kutaa waggaa dheeraadhaaf na rakkisee ture of keessaan dhabe. Yeroo sanaan gadi jedhee ol jedhee ilaalee na keessan jiru Waaqayyoon naa galateeffadhaa. Dabalataan kana dura
mucaan garaatti na afee si'a lama tokko kan ji'a lamaa tokko kan ji'a sadii narraa ba'e. Utuu jiruu ji'a torbaffaa dura raajiin abjuudhaan natti mul'atanii ati mucaa hin qabdu mitii jedhanii naaf kadhatan. Yeruma sanaa kaasee mucaan garaatti na afee amma erga garaatti na afee ji'a torbaffaa ta'eera. Dheengadda galgalas abjuudhaan raajiin masarratti natti mul'atanii waa'ee kanaas dhugaa bayii naan jedhanii kana hundumaaf Waaqayyoon naa galateeffadhaa jetti. Maqaan keenya Guutuu Tasammaa fi jiraataa hiikaa godina Wallaggaa Lixaa aanaa Begiirraati. Wanti nuyi dhugaa baanu mucaan obboleessa keenya Abrahaam Hiikaa Tasammaa kan jedhamu dhibee sammuutii yookaan maraatummaan qabamee jennaan hospitaala Bagiitii geessinee hospitaalichis gara hospitaala Amaanu'eelitti referii nuuf barreessee ture. Nuti gara hospitaala Amaanu'eeliin geessinee fooyya'uu waan didee fi guyyaa 10/7/2012 gaafa roobii waaree booda walda araaraa mana kadhataa isa durii keessatti toora kadhataa erga gallee booda namni Waaqayyoo raajiin masarratti kadhatamee fi yeroo sanaa adda isaatiin gombifamee erga jedhee booda yeroo sanaa ka'ee guutummaa guutuutti fayyee mana isaatti galee hojii isaa hojjechaa jira waan ta'eef Waaqayyoon nu galateeffadhaa jedhu. Hospitaalli Amaanu'eel kan dadhabee, hospitaalli Begii kan dadhabee, hospitaala Yesuus dhufee fayye. Maqaan isaa ulfaatu galata fidaa isaaf. Nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Raajii masarratti nama Waaqayyo nuuf kennedha. Bara darbee obboleessi koo dhukkubnaan fidee ofii kootii dhibee saayinesii irraan fayyee akkasumas haadha koof dhibee baay'eerraa turaniif umuriin turanii guyyuma sanaa kadhannaan ta'anii lilmoo malee kan hin bulle dhibee nyaataa Waaqayyo irraa rukutee bakka haadha koo sanaa bu'een kadhadhee mata duree guyyaa sanaa Gooftaa keessatti of ilaaluu kan jedhu ture. Ammas Waaqayyoon naa galateeffadhaa jedhu. Haati isaa marfee malee hin bulanii leenci Yihudaa garuu irraa kaase. Ameen. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ameen. Maqaan koo Alamuu Jambarreen jedhamaa Shawaabaa magaalaa Maqiirraadha. Dhuga baatiin qabaa. Dhuga baatiin koo si haadha manaa koo dhukkubeen mana yaalaa geessinaan booddee manni yaalaa dhibee dhiibbaa dhiigaa qabdaa naan jedhe. Sana booddee gara manaatti galeen karaa TV araaraa yeroo raajiin masarratti kadhatanii ameen jennee achumaan mana yaalaa deemnee dhaqne. Dhibeen dhiibbaa dhiigaas keessan jiru nuun jedhanii nu galateeffadhaa. TV matuqee deebi'ee achuma silaatti deebi'ee amma immoo hin jiru jedhan. Safaan lama nama dubbachiisuuf galanna ta'u. Baqqalacha Lamaayyoon jedhamaa jiraattu magaalaa Goreeti. Dhuga baatiin koo innis kadhannaa gara waldaa araaraa dhufeeti. Dhukkuba gosa lamaa dhiphachaan ture. Tokkoffaan dhukkuba riitiin, lammaffaan dhukkuba funuunaatiin baay'ee dhiphachaan ture. Garuu guyyaan gara waldaa araaraa dhaqee zayitii fudhadhee sooftii keessa cuuphee funyaan kootti gaafan cuqqaalu achumaan narraa citee dhukkuba isa tokkoffaan garuu mana koo taa'een sagantaa araaraa osoon hordofuu dhukkubsatootaaf kadhatamaa utuu jiru anis amantiidhaan iskiriinii TV araaraa irra kaa'een fayyee. Kanaaf Waaqayyoon naa galateeffadhaa. Dhukkuba lama fudhattee as dhuftee funuuna asumatti irraa citee riimmoo manatti fudhattee galtee guyyaan isaa gaafa ga'u manumatti iskiriinii tuqxee keessaa bade. Ameen. Guyyaa qabaachuudha. Isiinis irrasi keessaa bada. Humna maqaa Gooftaa Yesuus keessaa ba'een. Duraan dursee isa na gargaare Waaqayyoof galanna ta'u. Ani maqaan koo Abdataa Tuuchoo kanan jedhamu magaalaa Laga Xaafoo karaa TV araaraa kadhata nama Waaqayyoo masarratti ayyeen gaafa sanaa dhukkuba garaagaraarraa bilisa ba'a jedhanii kadhatan. Anis ameen ameen jedheen fudhee gaafasuma sanaa na hooqqisiisee na keessaa badee hirriba yeroo maraaf dhabee ture. Amma nan argadhee sakaraa hundumaan na gargaare Waaqayyoon na galateeffadhaa. Gaafuma Waaqayyoo jedhe immoo dhufeen dhugaa ba'a. Ammasitti immoo na galateeffadhaa. Nagaan isiniif haa ta'u jecha TVtiin an fayyinni naaf ta'e. Ani maqaan koo Jaallannee Girmaayyeen jedhama. Godina Buunnoo Beddellee magaalaa Beddelleeti jiraadha. Akkuma beekamu yeroo ammaa karaa foddaa TVtii fi TV araaraatiin maatii koo waliin hordofaa yeroo raajiin masarratti ayyee kadhatanii nus duukaa ameen jennee yeroo isaan harka keessan lapheerra kaawwadhaa jedhan anis laphee koorran kaawwadhee kadhataa ture. Sababa isaas dhukkuba laphee humnaa ol na dhukkubuu dooktarii biraas falli dhibee ture. Garuu battalan harka koo lapheerra kaawwadhee sanatti dhukkubni sun eessa akka inni bu'een dhabee. Maqaan Waaqayyoo ulfaatu. Waaqayyoon naa galateeffadhaa. Duraan dursee nagaan Gooftaa isiniif haa baay'atu. Ani Turaa Dibaabaan jedhama. Maqaan haadha kootii Baatuu Xaafaa jedhamti. Haati koo dhukkuba garaachaan
baay'ee rakkachaa turte. Amma garuu erga isin kadhata soomaaf sagadaa guyyaa 40 kadhachuu yeroo argamtanii kallattii foddaa tiiviitiin wajjin kadhadhee bilisa baateetti Waaqayyoon naa galateeffadhaa, nutis galateeffanneerraa isinis nu galateeffadhaa jedhu. Ameen. Maqaan koo Feenet Faayisaan jedhama. Kadhata soomaaf sagadaa guyyaa 40 keessatti guyyaa 6 ji'a 9 2012 karaa TV Araaraatiin Waaqayyo gaafa isin kadhattanii anis duukaa kadhachaan ture. Kadhata sana irratti ani ji'a 2 fi ji'a 2 qulqulluu dhukkuba nimooniyaa jedhamuun rakkachaan ture. Mana yaalaa dhuunfaa fi hospitaala Gobbaa jedhamuttis yaalamee fayyuu hin dandeenye. Garuu guyyaan isin faana kadhadheerraa kaasee dhibeen sun narraa dhaabbatee jira. Waaqayyoon naa galateeffadhaa. Ameen. Akkam jirtu nagaa keessanii. Maqaan koo Geexee Sabbooqaan jedhamaa kanan jiraadhu Finfinneedha. TV Araaraa baay'een jaalladhaa, baay'een isitti gammada. Bara 2009 ji'a 2 ijji koo jaamee osoon zayitii dibataa waldaa Araaraa dibadhu raajiin Masarat Abjuudhaan naa kadhatanii fayyeen namaan qabamee deemuurraa Waaqayyo bilisa na baasee an harka namaa keessaa ba'eera. Waaqayyoon naa galateeffadhaa. Arraa kaasee amma humni keenya anis abbaan manaa koos bira dhaabbachuuf of murteessine. Waaqayyo abaarsa akka nurraa cabsu hafuuraan foonitti akka nu guddisu mana kiraa keessaa akka baanuuf jetti mana kiraa keessaa bahin nagartuu kee deebisee mana sitta ijaaru jireenyaan si haa eebbisu maqaa Yesuusiin. Nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Maqaan koo Baqqalee Sobbooksaan jedhama kanan jiraadhu Beeruut. Iddoon itti dhaladhee godina Shawaa Lixaa aanaa ani dhuga baatiin Waaqayyo naaf godhee dubbachuu barbaadu ani waggaa baay'eef dhibee saayinesiif coggaarraan qaban ture. Garuu Waaqayyo lafa onaa iddoo humtinuu na bira hin jirretti karaa nama Waaqayyoo raajii Masarat bilisa baa jedhanii bilisan bahee Waaqayyoon naa galateeffadhaa jetti. Karaa yuutuubiitiin kadhatte isheen Beeruutiin jirti jechuudha. Inni lammaffaan immoo ani obboleessi koo waggaa 4 dhibee sammuutiin na jalaa dhibamee ture. Yeroo sagalee isaa dhagaa maaloo itti naaf kennaa jedhu immoo natti hin dubbatu jetti. Bilbilaan Beeruutiin teessa jechuudha. Waggaa 4 sammuu gadhiisee jira. Biyya namaa taa'een boo'aa ture. Waaqayyotti garuu gaafa raajiin Masarat karaa yuutuubii namni maraataa afaan rakkataa jirtanii arra bilisa ba'a manni keessan bilisa ba'a yeroo jedhanitti hidhaa maraatummaa hiikeera. Maraatuu hiikamutu jira manatti. Maraatuu mana keessa nama rakkisu. Humna dhiiga Yesuusiin sammuutti deebi. Maatii wajjin rakkataa kan jirtan hiikeera hidhaa maraatummaarraa maqaa Yesuusiin. Kadhataan ameen kun ergaa kooti jedheen fudhadhee ergasii kun obboleessi koo isa namarraa baqatu isa manaa ba'uu didee qophaa dhokatee taa'u Waaqayyo ifatti naa baasee maaloo Waaqayyoon naa galateeffadhaa jetti. Kadhata isa torban darbe jechuudha. Namoonni maraatuu qabdanii bira jirtanii hiikeera jedhee gooftaan dubbataa ture jechuudha. Irraa hiike. Kanaaf amma bilbilaan na wajjin haasa'ee jira. Amman dhufee dhugaa ba'utti jetti na galateeffadhaa jette irra deebi'aa galata fidaa isinis gooftaaf. Maqaan koo Faantee Yaaddessaan jedhama kanan jiraadhu godina Horroo Guduruu warshaa sukkaara Fincaarraati. Wanti dhugaa ba'u barbaadus bara darbe caamsaa gaafa guyyaa 7 ji'a 9 dhukkubsa tokkoon qabameen gara waldaa Araaraa dhufeen ture. Dhukkubsataan kunis yommuu harki keessan irra ga'utti afurri hamaan irraa iyyee ergasii fayyaa isaati. Dhuga baatiin goonni lammaffaan yeroo hedduu stresiin natti baay'ata ture. Yeroo gara waltajjiitti baatanii bifa dafqaan na keessaa badee ergasii nagaa kootii. Dhuga baatiin goonni sadaffaanii qarshii amma saayimuu hin feenu waldaa Araaraatti ergan galchee bifa hin yaadamneeni dachaa 3 ta'ee guyyaa 4 keessatti naaf deebi'ee. Ameen. Waldaa Araaraatti hin galchee ituun turin immoo dachaa 4 deebi'ee. Waaqni biraa masdana jira kan facaastan ammas dachaa 4 isiniif deebi'u. Musliimaa Kadirin jedhama. Biyyi koo Limmuu Koosaarraati. Amantiin ishee musliima jechuudha. Kadhata guyyaa 40 kadhatamaa jirutti TV Araaraa wajjin kadhadhee yeroo raajiin Masarat dhibee garaa garaatti kadhatanii dhibee dhangala'uu dhiigaa waggaa 2 na rakkisaa ture irraan fayye. Dabalataan abbaan manaa koos dhukkuba garaacharraa fayye. Waaqayyoon naa galateeffadhaa. Ameen. Obbo Kattaanee Qixaaxaan jedhama biyya Finfinneerraati. Kadhata guyyaa 40 kadhatamaa jirutti TV Araaraa wajjin utuun kadhachaa jiru yeroo raajiin Masarat kadhatan mucaan koo baay'ee dhukkubsatee du'uuf jettee turte
mucaan koo yeruma sanatti fayyitee dabalataan immoo ani immoo sadarkaa guddinaa fi waajjira keessatti TV araaraa wajjin jilbeenfadhee kadhadhee sadarkaan guddinaa amma naaf kennamee jira. Waaqayyoon naa galateeffadhaa. Ameen. Obbo Imaanesh Tolasaa biyya Finfinneerraa kanaan dura waggaa 5 fi dhala dhabee waldaa araaraa dhufee raajiin masaratii shaarbii keessan akka mucaatti baadhaa jedhanii naaf kadhatanii mucaa argadheen jira. Ameen hin jettanii? Waggaa 5 dhabdee shaarbii baattee asii galtee immoo waggaa isaatti mucaa baattee jechuudha. Abbaan manaa koo immoo dhukkuba xaxarii kaleetiin dhukkubsatee mana yaalaa galee achii baasee waldaa araaraa fidee raajiin masaratti kadhatanii fi yeruma sanatti fayyee dhaqee ilaalamee bilisa akka ta'es hojii isaattis deebi'ee jira. Waaqayyoon naa galateeffadhaa. Inni sadaffaan immoo kadhata guyyaa 40 kadhatamaa jirutti wajjin kadhadheen infekshinii kalee fi alaarjikii fuulaarraa battaluma sanatti an fayyee amma dhukkubni tokkoyyuu na keessa hin jiru. Naa galateeffadhaa. Waaw. Okay, obbo Yohaannis Asaffaa biyya Mandii kadhata guyyaa 40 kadhatamaa jiru irratti jimaata darbe TV araaraa utuun ilaalaa jiru gaafa raajiin masarat kadhatan nutis wajjin kadhannee haadha manaa koo yeroo dheeraadhaaf kan rakkisee dhukkuba dugdaa nyaata battaluma sanatti dhukkuba kana hundumaarraa Waaqayyo naa fayyisee naa galateeffadhaa jedhaniiru. Abarraash Baay'isaa biyya godina addaa Sabbataa jechuudha naannoo Finfinnee karaa TV araaraa bara 2008 amma 2012tti dhala hin qabuun ture. Teenyeetu araaraa ilaalaa jirru yeroo raajiin masaratu warra dhala hin qabne carqii keessan akka mucaatti baadhaa jedhan nutis tiraasii akka mucaatti baanne wajjin kadhanne Waaqayyo mucaa lakkuu ijoollee lama nuuf laate. Haleluuyaa. Waaw. Yoo wana tiraasii lama baatan ta'an lama baatan. Leenca Yihudaaf galannaa ta'u irra deebi'aa galata fidaa. God is good. Tiraasii baannee kadhanne jedhanii ijoollee lakkuu lama dhiiraaf durba sa'u. Waaw. Baaba dhaasaati gooftaan. Ameen. Ameen. Lamman isaa kenneef jechuudha. Tu dhiira lama ta'e durba kajeelu, tu durba lama ta'e dhiira kajeelu bakka amman kajeelan. Kemir ለመድኃኒዓለም ይሁን። Ameen. Beekaa Abdiisaan jedhamaa biyyi koo Bishooftuudha. Kadhataa guyyaa 40 kadhatamaa jiru duukaa karaa TV araaraa utuun kadhachaa jiru dhukkuba kintaarotii waggaa 10 na rakkise. Yeroo raajiin masarat kadhatanii sooftii kuteen yeroo raajiin harka isaanii diriirsanii TV ittiin tuqeen bakka sanarra kaa'e. Yeruma sanatti narraa bade. Amma fayyaa kooti naa galateeffadhaa jedha. Min abbanna kaane waaw. Maama. Yesus gooftaadha. Safageenyi lafaa san dhowwin. Mana taa'ee inni kaan mucaadhaa inni kaan dhibee gurguddaa irraa fayyaa samanni yaalaa dhaqee fayyuu dadhabee waa biraa miti iskiriinii araaraa duwwaa dhaqee tuquudhaan sagalee isaa erge isaan fayyise boolla du'aa keessaa isaan baase jedha. Humna dheega holichaatiin ajajeera. Maraatummaa, jaamummaa, istrookii, asmaa, kaansarii, HIV dhibee maqaa qabu hin qabne kaasii harka keessa bakoorra ajajeera. Kaasirraa humna dheega Yesuusiiti. Shiba harka bitaa lapheerra harka mirga ol fuudha warri lafa sagaleen kun itti dhagaamu kamirra ajajeera. Ardi Eeshiyaa, Awurooppaa, Kanaadaa, Austraaliyaa maqaa Yesuus nama Naazreetiin Awurooppaa guutummaarra iddoo sagaleen kun itti dhagaamu. Hidhaa seexanaatiin hidhamtanii kan jirtan, aangoo dhukkubaatiin qabamtanii kan jirtan. Laara boobaa Yesuus Kiristoos seexanaan kan cunqurfaman bilisa baasaa akka ture Waaqayyo isaa wajjin akka ture beekamaadha jedha. Humni maqaa Yesuusis arra nu wajjin jira. Afurri Waaqayyo abbaan nurra jira. Ammaa kaasee si ajajeera. Yaa du'aa meerre arfiin kee, yaa si'ool meerre fokkorsuun kee. Nan arga namoota baay'ee qoricha nyaatan iyyisiisee lafaan dheetu ni balaqqamsiisu. Nan arga sireerraa boteetu ni lafaan dha'u. Nan arga nan arga abiddi sitti dhufeera. Demon, you evil spirit. You evil spirit, angon dua, Satnael, Lucifer si ajajeera. Deemi gadhiisi keessa.
deemi hiyyi caraani keessa lafaan dhayi gangalachiisi hiyyi lafaan lafi aangoon du'aa mootummaan Si'ool demon rabababadi alalabo bababadi alalabas you demon si ajajeera maqaa gooftaa Yesuusiin si ajajeera maqaa gooftaa Yesuusiin si ajajeera maqaa Yesuusiin si ajajeera maqaa Yesuusiin bilisa baa Shiba baba baba badia la baba baba badia la baba la badia. Hey, la fasagalen kunetti dhagamu gadhiisi balaqqamsiisi keessa bay. Abidda. Oh Holy Spirit. Abidda qabatun argan. Abidda girgiddaa namarra siree namarra mana namaa keessa fiigu. Rala badia la labas. Abidda narga abidda mataa namaatti qabatu. Rola baba badia la labas. Abidda sirra bu'eera yaa du'aa. Abidda sirra bu'eera. Si'ool abidda sirra bu'eera. Omni coronavirus abidda sirra bu'eera. Coronavirus abidda sirra bu'eera. Yaa du'aa abidda sirra bu'eera. Si'ool bo'amtee maqaa Yesuusiin afaan bantee kan namatti fiddu. Jawwichi bara dhumaatti Si'ool keessaa baate. Atlantic Pacific Ocean. Garba diimaa jalaa kan baatu. Hindi Ocean jalaa kan baatu. Raadoo labas. Omni bara dhumaatti gadhiifamtu. Omni abjuu namaa nyaattu. Omni mul'ata namaa nyaattu. Omni waldaa Waaqayyoo irra buufattu. Abidda sirra bu'eera. Gubaadhu koronaan. Gubaadhu mootummaa seexanaa. Gubaadhu baarraa. Gubaadhu lixarraa. Gubaadhu kaabarraa. Gubaadhu kibbarraa. Gubaadhu istiraateejiin dhukkubaa. Gubaadhu qilleensarraa. Gubaadhu lafarraa. Gubaadhu aangoon du'aa. Gubaadhu dhiiga Yesuusiin. Qilleensi araaraa haa qilleensa'u. Qilleensi fayyinaa haa qilleensa'u. Oomna dhiiga Yesuusiin ajajeera. Gara waldaa araaraatti gara Waaqayyootti mata duree keessan kan ergitan. Dhukkubaa, cabaa, hidhaa keessa kan jirtan barreessanii kan ergitan. Barreeffamni kun erga dhufee waldaana keessa ka'e ajajeera. Deebiin harka irratti siif deebi'u. Ajajeera. Itu irruu qabdanii gara akkaawuntii araaraatti fiddanii eebba keessan kan dhangalaaftan. Eebba Abrahaam, eebba Isihaaq, eebba Yaaqoob gara keessanitti ajajeera. Mana kan hin qabne manaan, konkolaataan, abjuun, dhalaan, jireenyaan si eebbiseera humna dhiiga olichaatiin. Si eebbiseera humna dhiiga olichaan. Amen. Warri gammadan gooftaa marfadhaame. Ilillee keessan dabalaate. Hallelujah. Mee gadi jedhaate. Ameen. Wanta caafeera hin balleessu lamu. Inni mootii Yihuudaati eessattuun alamu. Wanta caafeera hin balleessu lamu. Inni mootii Yihuudaati eessattuun alamu. Cubbuu keef jedhee fannoo yaabe malee. Kunoo guyyaan gaafa ga'u awwaala diigee galee. Mo'eera yaa Yesuus mo'eera. Awwaallee duwwaa tafeera. Mo'eera Yesuus mo'eera. Awwaallee duwwaa tafeera. Mo'eera dhamee. Mo'eera Yesuus mo'eera. Awwaallee duwwaa tafeera. Chapa ndige mo'eera humna duwwaa cabsee. Chapa ndige awwaalicha ndige dubbadame. Chapa ndige awwaalicha ndige humna duwwaa cabsee. Awwaali meegadi jira shubbisaatime. Santa caafeera hin balleessu lamu. Inni mootii Yihuudaati eessattuun alamu. Shubbisnufi. Santa caafeera hin balleessu lamu. Inni mootii Yihuudaati eessattuun alamu. Cubbuu keef jedhee fannoo yaabe malee. Kunoo guyyaan gaafa ga'u awwaala diigee galee. Mo'eera Yesuus mo'eera. Awwaalli duwwaa tafeera. Gadi jiraatime. Mo'eera Yesuus mo'eera.
awali ilille kesa dabala moera jira na wajirme moera Jesus moera awali abeta be garba jira moera moera Ola Maria bossa mama ya bara la bara Beshu pusa dupada moera Jesus moera awali arka kenya mergal khabda wal wajur chapa dige moera homna dua japse chapa dige homna dua japse awali chadige dokan arka ke samirgara satmen chapa dige homna dua japse dokan chaipse awali chadige chapa dige abeta arkana sarı mo ililla aha mo era varıcatan şubbi saatine vacın toko moti jere jafa toko tu jere jafa marjarana atu kam tu dua kae Jesus malenyuti moya wala sana in chafame sirre chafame moti Yehuda Jesus zirame erga chafame imballe famu ha chape famera illa dabara in chafame jara in chafame sirre chafame moti Yehuda Jesus zirame erga chafame imballe famu chape famera Megar jera lupala mayom in chafame sirre chafame moti Yehuda Jesus zirame erga chafame imballe famu chape famera irrana lupala samay in chafame sirre chafame moti Yehuda Jesus zirame erga chafame imballe famu chape famera garjrat no jinga ukan ka mukan ke farsa me to muramo amma jera me noli ke je chanin samu inno nu fi fe male ni chalta tundu marra tollo gararra ola nesto jira garjrat Tukan kamu kanke farsa me to boramo amma jera me noli ke je charin samu tenno nu fi fe male ni chalta tundu marra eye tollo gararra arga genya bergaram ne wali wajur se rupada gabe se tojra illatını se tojra megar janubi tu kanka mukanke farsa men tu muramu amma jedame noli ke jechanen ifsamu tenno no fefe male ni chalta tundu marra tollo gararra ola nese tojira begar jira pada to kanka mukanke farsa men to muramu amma jedame noli ke jechanen ifsamu tenno no fefe male ni chalta tundu marra tollo gararra se tojra karjira simen moera Jesus moera awali dua tafera lapsamina wajin moera Jesus moera awali arkaganya mergabamne chapa ndige moera humna dua jamsa
chapa chapa nige humna du'a jamsa dukkanicha ibse awwalicha nige bola chapa chapa nige humna du'a jamsa awwalicha nige dukkanicha ibse bola chapa chapa nige humna du'a jamse awwalicha nige dukkanicha ibse illegara jaba Omna dheega olichaatiin omna dheega olichaatiin irreen waaqayyoo ba'aa irratti lixa irratti kaaba irratti kibba irratti dukkanaaf mootummaa sixanaa irratti dhiibbaa akka uumu ajajeera. Irreen waaqayyoo gooftaa maccaa akka dhiibbaa irratti uumu ajajeera. Irreen gooftaa Yesuus akka dhiibbaa irratti uumu ajajeera. Aangoon du'aaf mootummaan du'a akka mo'amu ajajeera. Dhukkubaaf ergaansa akka mo'amu ajajeera. Ba'aa irratti lixa irratti kaaba kibba irratti nagaan akka ta'u ajajeera. Gabiin akka ta'u ajajeera. Omna dheega Yesuusiin. Ameen, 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 ameen.